mucaa mana qorichaati baaftee fiddeen sirkatti arga. Kaaftee fidda. Mana qorichaatti geessitee fayyuu dadhabeennaan as fidde. Diddee kotta jira kotta abbaanoo yeroo eessaa dhufte ati? Mucuma kanaaf erguma sii deebi'ee gaggabdoon qabate isa booda of dadhabe wajjin fidde amma deemee ture garuu ergasii booda of dadhabe. Sirrii moo sirrii miti? Ishee duukaa dhufte atis? Sirrii moo sirrii miti? Ija waliin qabatu. Waa tokko. Har'a iji isaas ol jedha. Miilli isaas hin deema. Jilbeeffadhati. Ija kee ol qabadhu daa'ima. Yes. Buusi. Maqaa Yesuus Kiristoos. Ilillee jabaa Waaqayyoo isa jiraataadha. Mucaan kun lammata hin kufu deemuun dadhabu iji isaas nama laaleera. Inni ajjeesuuf itti ergame kee kufeera. Qabadhu daa'ima kee. Rifeerii kan si godhe hakiimiin kai. Maal taate jaarsaa? Eessaa dhufte? Maal hojii dhufte as? Wallagga iddoo kam? Wallaggaa Gidaamii. Gidaamirraa dhufte? Eewus fide amma eessu dukkaa'eera. Ka'e kottu. As jiraan moo achumaa dhuftan? Achumaa dhuftan? Miilla kee kanatu? Eeyyee. Kaanseriidha. Miillicha sirraa kutuudhaaf jedhu. Innaan miilli koo maqaa isin ittiin ejjetu yoon du'es Yesuus ifan du'a yoon fayyes jettee har'a si keessaa fuudhee gateera Waaqayyo. Maal ta'e? Inni kubuu bara waggaa lama wal faayida mana kiimiidha baqa mana kiimiidha qorichuma kennuuf. Qubattee sana? Quba tokkodha baqa halkan irra fani deemaa bulchaadha kan kana Phaawulosti geesseen achi nan malee fidee dhufinan. Nyaata. Nyaata irra fan baqa. Hinciniina. Ambaa kaasee jiru. Dhugaa baatee galta. Maal ta'e ma? Maal ree kun? Eessatti? Eessaa dhufte? Wajjin dhufte? Daa'imni kun hin bareeddu ijoo? Amma guyyaa har'aatti hin bareeddi kana booda garuu funyaan isaa baqasu. Funyaan keessatti foon wayii biqilee jira. Isatu godhee ukkaamsa. Isa booda hinduu waayyoon ta'u garuu malkiin isaa kun irraa bada yeroo haasa'u akka ammaatti naasa'u. Haasaan harkaa bada. Inni dhufe dookteriin. Ameen. Daqiiqaa kanatti dhuftee dhugaa baata. Inni funyaan isaa keessatti foon biqile kun keessaa dhangala'eera. Tiini irratiin karaa kee malee naamne mallaa godha. Iddoo taa'u jijjiirama yeroodhaaf jaalalli namaa. Hidda dhaloota koo. Lafa dhufeen beeka. Tuuniin dhalatti yaadaan kan na qabdu. Guddisuuf jette. Karaaf dachaa buutee kan naaf dadhabde. Guyyaa wallaalaa koo. Muunanii xadhee abidda harkaan qabu. Afana ooshite. Qabee karaa tafee nama kolfaa ta'u. Nama ga'aa gootee. Kallattii arfaniin natti baaste karaa. Guddisee koo Yesuus. Bineensi jajadhaa kan naaf gale kana. Situu na ceesisee. Riqicha koo Yesuus si namnee gamatti. Dhiiga kenna bittee. Choo. Maayisaaniin kee kan jedhu kuma kottu. Maal taate?
Abbaa warraa keessa Inni mana hin dhufne malee. ama ulfa qabda. Eh, Dhiigi moo si dhangala'eera. Dhiigaa miti akka malaatitti na yaa. Garaa kee keessa ulfa jira. Ji'a 8 baattaa. Fasaashin moo dhangala'eera. Eh, Maaf hakiimii hin deemne. Maa jedharree? Falan qabu. Qoricha isaan si kennanii qoricha dhukkubicha fayyisu miti. Mucichi waan hin guddanneef mucichi ciccitee akka yaa'u isa sii kennan. Dhiigni dhaabatee mucaa ammattee dhufta. Situ na oshate milisitee bidee addanaan nageesse atillee ogeessa. Situ na oshate iyya saafaan kaatu falfalaa balleessa. Milisitee bidee Yesuus addanaan nageesse atillee ogeessa. Lafan dhufeen beeka qoy namaaf an kadhadha. Maal? Wajjin fi abbaa mana kina bara. meer mucaan kee kun fayyuu hin danda'u hakiimiin dadhabdeetti. liiveriin baadheera. Ijool jedhee nama ni ilaalu. Ilaalu. Ija mucaa kanaa hin fayyiftu taanaan sababni isaa hin fayyisadhanii fidan waan ta'eef lafa mana ga'u jalduudha. Tiraanspoortii baatanii Xuqur Ambassaa bira darbee dhufan kanatu Xuqur Ambassaa caala jedhanii ati jabaadha. Aartii mana qorichaa ijaa gurguddaa Finfinnee kee jira bira darbee dhufan meesee tokko kaasinaa lixi ija mucaa kanaa naa dhaabshi. Abba. Fed! Fed! Yes! Daa'ima kanarraa kaasee ilaaleera. Hinduu daa'imni kun. Wow. Yoo deesse bakka irraa kaasee fayyaadha. Si ilaalaa harma isaanoodha. Ishee